Gaarii yaaduudha waan jiru toltuu yaaduu jechuu gaarii yaaduu eenyuuf gaarii yaannaa jeniin laal maanaa hadiisa kanaa dura waan takka kanamuu beekuu qabu jira. Ani Rabbiin waan godhuu dabarse naa achittuu akka kiyyaan alattuu numa godha. Waan godhuu dabarse duruu dabarse dhumte waan godhu san Rabbiin ni godha. Waayyuu wanni taa hundi qadara dabarte. An keessa jiraatuu baadheedhaaf hin haftu. An keessa jiraadheedhaaf hin taatu. Naa achittuu ni godha. San taatu waa ba'aan irra hin keenye. Yaada qalbii kiyyaa tolfadhee akkaan jazaa isa biraa harkadhu naa fedhee haafitti hasaasu namu. Rabbiin akkaan yaada kiyya tolfadhee jazaa gaarii isa biraa muradhu narraa fedhe malee waayyuuhuu marii xiyyaan hin godhu naa achittuu ni godhaan kun if qopheessuu irra si jeenyumsa laal haasawa kiyyarraa kun si galu qaba. If qopheessuu keessirratti akka si jeenyumsuun sirraa fedhe. Yoon ta'uu baadhees waa takka hin fiduwan. Laal yoon ta'es humaan hir'isu tiyyaan hin godhu naan hin godhu naa miti ha godhu. Rabbiin Rabbul Aalamiin Rabbi jechuun mudabbir amrii taligaa galchaa bobbaasee galchaadha. Kana nam tokkotti hin kennine yaada kiyyatti hin kennine. Yaada kiyyatti hin kennine immoo akkaan ayyaaduurra sawaabaa fi iqaaba achirra katabe bakka san qofa naa jiraadha. Laal bakka yaada kiyyaa san sawaabaa fi iqaabaa itti rarra'a. Bakka hamilee tiyya bakkaan ayyaade san. Ati yaaduma kee tolfatta malee waan godhuu fi wanni dabarsu amriin akkasii harka hin jiraanne lubbuu ta'e amansiisa. Yaada baddee ilaalcha baddee sawaaba dhabuu kee lubbuu ta'e amansiisa. Bilaash maaliif hin lafaa jechuun if qopheessi maal qajuu waan silaa hadiisa kanarraa himamuu deemu qaamaa qalbiin akka bira jiraattu faxinummaa ilaalcha gaarii hamilee himmaa kanaa qabaatuutiin sirraa fedha. Kanaafin kana dura dabarsitu. Haya hadiisa irra deebine yaadni gorsaa gaarii dalagu jenne sun gaarii yaaduu toltuu yaaduu diini jechuun mataan isaa toltuu yaaduudha gaarii yaaduudha jee hayyee yaa ergamaa Rabbii janiin sallallahu alayhi wa sallama eenyuuf gaarii yaannaa janiin Rabbii fi kitaaba Rabbiitii fi ergamaa isaatii fi daanyotii muslimtootaatii fi waliigala islaamaatii fi hadiisa muslimii odeessee jedha. As jalaas deebitamma. Rabbiif gaarii yaaduun hiikkaan isaa akkamii jeniin. Rabbiif toltuu yaaduun gaarii Rabbiif fedhuun Rabbiif gaarii fedhuun Rabbiif toltuu yaaduun akkamii jennaan akka Rabbiin if wassafeen Rabbi wassafu. Akka Rabbiin itti if dubbateen Rabbi beeku akkasin Rabbitti amanu. Ati akka itti Rabbitti amantee fi akka itti Rabbi jaalatturra taquulu bilisaanil haali aw ilmaqaal jechaan firraa himtu waa yaada keetiin if gaafattuu akki jettu ilaahii yaa Rabbii kiyya yoo na ajajje siifiin ajajama yoo na dhorkite siifiin dhorkamaa guddinuma keetiifu kanummaan na dhorke si tahuufu kanummaan na ajaje si tahuufu taaziiman wa ijlaalan lillaah guddinuma Rabbiitiif jecha qaalii kee godhu Rabbiin guddinaan wassafamaadha. Anniimaa Rabbiitiin jiraadhe qaalii Rabbii godhuun narra numa dirqama. Rabbii kiyya guddinaan an isa beekuu Rabbiin narratti haqa numa godhata. Ani na ajajju siifiin ajajama na dhorkitu nin dhorkamaa. Qaamni kee keessi kee yoo waa sirraa waraaban waan akkanaa sirraa naqu qaba. Siitu akkasiin guutame qaamni kee akkasii dubbatu qaba. Akkasi jiraatuu keetiin maal janiin Rabbiif gaarii yaaduu gaarii Rabbiif jaalatuu janiin. Kana deebitee darajaatti goota gana maraatiba walirra jabaa fi laafaa qaba jechuudha. Takliifa khamsaa dirqama shari'aadhaa bakka inni kaafadhaa kaayoo akkasi fudhatta. Guddina Rabbiitii fi Rabbumaa ajajeefiin fudhadhaadha akkasi fudhatta. Si akkasi jiru isa kana Ka dandeessu waan hin eegareef hime san. Waan eegareef hime san. Na ajajjuun ajajama. Na dhoorkituun dhoorkamaa qaamni kee dubbate kana darajaa lama qaba. Ka dandeessu qaamaan argamsiifta. Ka dadhabdee maaliif hin danda'uu dhabee nadaamaa laalaan ibiddi kana way anaa haju qalbii teetirraa yoo argamee jiraate. Waan dadhabde keessatti hamilee akkasii qabda. Waan dandeessa keessatti dalagaa mul'ifta. Darajaa lama. Darajaa lama. Ka dandeessu dalagaa mul'isuun kee akka reefuu san ja'a. Qaamni kee kana dubbataa san gartee waan dandeessu keessatti akkas goota. Waan dadhabdee isuma kana si dhukkubee dadhabde, qabeenyaaf dadhabde, beekumsaaf dadhabde, si mijjatuu dhadhabe, ah odoon danda'e diin rabbiitiif maaliif hin akkana tahuu dhabe? Waan haraam ijaa waan lafarra jira akkamittiin jijjiiruu dadhabe? Akkamittiin tanaa fi tana tahuu dadhabee an? Odoon humna qabaadhee an akkanaa fi kanaan tahaan dirqama waajiba jedhan inni kun. Aalamni jeeni jee tana qalbii isaarratti fitti haasa'uu qaba jedhan dilii jalaa ba'uuf jecha. Lama laal inni darajaa lama. Waan dandeessu xabiyaa teeti qaamaa qalbiidhaan irraa fagaatta taakka. Ta dadhabde maaliif hin danda'uu dhabee haasawni akkanaa sirratti argamu qaba. Adilla quraana kalaama rabbii keenya. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله أكن دلين انجرتو جي ورا للافو تهيرت دلين انجرتو وكبسة تهرت دلين انجرتو ورا jihaada deemuudhaaf waan kennatu waan amnaan deemu qabeenya dhabee hafe irratti diliin hin jirtu jee. Meeqa lallaafaa irratti dadhabaa irratti diliin hin jirtu jee. Dhukkubsataa irratti diliin hin jirtu jee. Warra gizee jihaada deemuu deeman waan baasii karaa kana kennatan dhabuudhaaf jihaada irraa hafan kee irra diliin hin jirtu jee. شرطي إذا نصحوا لله ورسوله حقوا ربي في رسول أفتلتو يا دنجي جرسون شرطي شرطي وان دتب دخيست ودون هم نقواتي دنديتي قواتي أكنان قدان قلبي تيتر يو جرات مالي دتب ديد أفدلي جلان باتو مانان آياتا إلى الشخنا جلي جرتا تكاكنا جته أتي تيتي حرام ولي غلط ديسو قبدا uumaa rabbiitiif guututti diin rabbiitiif hamilee qabaatu qabda. Waan dandeettu dalagaan garsiiftee waan dadhabde keessatti akkamittiin akkana ta'uu dhabe uumaa nama wajji dhalattee fi hasaahibdee fi waan ijji teessi gartuu fi waan gurri keessi dhaga'u keessatti waan rabbiin jibbu akkamitti argamee odoon humna qabaadhe amrii rabbii kan akka qajeeluun godha odoon humna qabaadhe uumaan rabbii akka qaalii rabbii gootuun godhaa takkaa jetteeti. Yoo akkas jette malee dilii jalaan baatu maanaa aayata kanaa qabatteeti. Irraan sii deebi'a. Maanaan isaa isinii galee ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. حقوا ربي في رسول أفقاري آدم يوني في إرادة الخير النصيحة إرادة الخير للغير قاري نما بروتي فدو جني حقوا ربي في رسول أفقاري فدنيجي حقوا سندلين كبنجي فدون سمالي odoo rabbi dandeettii naa kenne an akkanaa fi kanaan tahaa dadhabuu qofaa miti. Ibiddi kanaa qalbii irratti si danfee takka. Akka nama waan fedhu dhabee akka fedhu dhabuun nama haasoysiiftu odoon akkam fedhu hirkadhee kanaan jettu san amrii rabbiitiif jecha takkaa qalbii teetirraa haasawu akkanaaf irraa harkattee. Yoo akkas tahuu baatte hamtuu takka gartee yoo uste yoo silaaleessuu baatte melekkata ati mala shiidha dhimma dantaadha jechuuti afaan keessa hin jenne qalbii teetirra akkasii jira akka jechuudhaati. Wanni qalbii teetirra si jabduudha coraafeeti wajji haasoyti. Wanni ati ijaan gartee qalbii teetii wajji haasa'uu si kute achin jirtuu bakka biroo jirta taanaan. Amriin rabbii sun si bira laafuun kee iimaanni kee laafuurraa dilii jalaa bahuu keetiif takallufa dirqamaan firra barbaaddee amma booda maal taate beektaati. Ahaa waan rabbii jaalatuun qaba waan rabbiin jibbu jibbuun qaba akkiin arku kun na jaalachiisuu fi na jibbisiisuu isaarra qalbii tiyyarra waa argamsiisuu qaba. Addiinu nasihaa qulnaa liman yaa rasuulallah lillah. Rabbii nasihaa yaadu gaarii fedhu haa eeganaa deebi'ee inni kun sunnaa waajiba qaba jedhe waajibni isaa ha eegalee fuudha geesse kan. Nasihaa diin gaarii yaaduudhaa ju'u keessa diin kun toltuu yaaduudhaa ha ju'u keessa. Gaafate akka inni itti yaaduu danda'u akka lubbuun isaa feetuu fi akki rabbiin isaa fedhu ha sunnaa keessa wal afaan dhufe jedhe. Qabso akka lubbuun tee feetuu fi akki rabbiin kee fedhu ha wal afaan dhufe jedhe. Inni waajibaa miti sunnaadha. Odoo dhiiftees waa humaan qabu silaa wanni suni beeke kan inni ani raasa'u kun. Fakkeenya akka lubbuun tiyya feeturra akka rabbiin kiyya fedhuun irra fedha akka rabbiin kiyya hunda caalutti waaniin an fedhurra akki rabbiin kiyya fedhu naa caala. Yaa Allah. Asirii takka takka haasoo akkanaa dhaggeeffattee ifirratti. Akka rabbiin kiyya hunda caalutti akka lubbuun tiyya feeturra akka rabbiin fedhu jaalatuun irra naa caala. Akka rabbiin kee si caalutti akka rabbiin kee waa hunda caalutti akki inni si fedhe sun si caala. ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. قدني ربي أكت إفدبت جرا. أكن سنجي وانين سنجو دبابر. أك ربين هند جالوت. أكلبون تيفيتورا. أك ربين فدو جالا. هنا لما والجنا قبضيتي. أك ربين فدو في أكاتي فيتو خمتورا سي جالا. أك ربين هند جالوت. فالله خير حافظا. الله خير عما يشركون. أبو وان دبتني في ربي غنغمت علي يبر برني جرى القرآن الرا بيخي لا لا أت هنگ ربي سبي سبيخي مالي هندر رئيسا جالا أكفتي قبطو غيسالين ها أكف ربي جالتو غي أك ربي هند جالوت جالالا هند جالتو إسا جالتو. الدين النصيحة لله. كن هقو فإنان تأتي في تربي أكربين كيف الولد فيه أكول برد برستي تاك هيا إني لما فادا كتاب ربي تفتلتو فدون كتاب ربي تفتلتو فدون كتاب غنا هندر رجالتو كتاب غنا هندر خبجو وهما إني كلام ربي تهف جج akkasuma isa beekuu fedhu akka rabbiin narraa jaalatuttiin isa baree barsiisu akka rabbiin narraa jaalatutti isa dalagee isa dalaysiisu. Kitaaba rabbii kabajuu jaalatu wahuma inni beekumsa rabbii ta'eef jecha wahuma inni kalaama rabbii ta'eef jecha. وفضل كلام الله كفضل الله على سائر خلقه ميزان القرآن سبركم أكربين هند جالوت بكم سربي بكم سوا هند جالا قرآن علمي ربيتي بكم سربيتي صفة ربيتي إني أكربين هند جالوت قرآن كن ويبدأ أكربين هند جالوت قرآن بكم سربيتي بكم سوا هندا جالا أكا بكم سربي خيتي بكم سوا هندا جالا بكم سوان برو مخلوق ربك هو الخالق جل ذكره. الحمد لله رب العالمين. خخنا نبوس الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أتمه قرآن خبجا سبرقباته وهما كلام ربي تفجج إذا جالته وهما إن كلام ربي تفجج akka rabbiin narraa fedhuttiin baree akkasit barsiisee akkasittiin itti dalagee Akkasitti itti dalaysiisaa. Waan inni eegaree wujuu kana wahuma inni kalaama rabbii ta'eefin yaada kanaatii fi hamilee kanaa isaa qabaatuu qabaa. Eenyuuf? Qur'aanaaf. Kun kitaaba rabbiitiif toltuu yaaduu jenii as kaa'e. Akkasuma ammaas diini jechuun gaarii yaaduu, gaarii fedhu ergamaa rabbiitiif kasadaffaa ergamaa rabbiitiif gaarii fedhuun sunnaa nabii jala deemu, nabiyyii jaalatu, nabiyyiif tumsu gaafa inni jiru sallallahu alayhi wa sallama. Wa ba'da mamaatihi eega du'a nabiiti ammoo sunnaa nabii itti dalaguu jaalatu, nama karaa nabiyyiidhaa laaffisu balfu wa in kaana mutadayyinan odoo diinillee harkaa qabaate wahuma inni karaa nabii laaffisuuf isa balfu. Nama gara nabii as hirkate dhalootaa fi muhaajira tahee ansaara tahee ka diinii godaane jechuun muhaajira jechuudha. Ansaara jechuun warra diiniif dhaabbate jechuudha. Namni tokko nama tokko nama tokko xixuun nama san xixuudha jedhama hiikkaan isaa. Namni sahaabaa nabii jibbe isa xixe nama nabi Muhammad akkas jetta ifiin hin jiru fitti hin jiru nin hin fedhini du. Hayyee nama tokko waan inni gabbaramaan rabbi malee hin jiru Muhammad ergamaa rabbiiti jeef kabajuu qabda. Nabi Muhammad jaalatturraayi namni tokko sunnaa nabii jalaan deema shari'aa rabbii jalaan deemaa kanaaf shari'aa inni maqaa dhawate. Nama ati eenyu teennaan ana kabaluu baluuti jee abaluu baluu sanii si jabaadha isaaf jecha isa kabajjeeti. Aboo eenyutti amanteennaan laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah ati namni tokko toltuu dalaguudhaaf kabajaa qalbii keetirra qabaatu qaba. Waan san daleegeef yoo irrina qalbii keetirra qabaate tabirootis si seenaa sanaa sa'urraan qabu. Astaghfirullah al-azim. Ati jaalala nabi Muhammadii qabduuf nama tokko sahaabaa ta'uu isaa saniif jecha jaalatu. Waan inni diiniif dhaabbate ansaara warra diinii tumse jedhaniin lubbuu fi qabeenya. Saniif jecha kabaju warra muhaajira jechuun warra biyyaa fi qabeenya dhiise lammummaan diin isaanii isaan hin dhorkine isaan. Shanyummaan diin isaanii isaan hin dhorkine isaan. Nuti amantiin dhaqabnu isaan hin jechisiifne isaan. Biyyaa fi dhalootaan nama qayyarre isaan hin jijjiirre kanaan hin maranne rabbiin rabbumaa dhugumatti islaama isaan biratti. Jala san rabbiif jecha waan isaan nabi Muhammad jala yaanaa jedhaniif jaalatu. Hayyee eegana dhaloota nabiitii fi aanaa isaa jechuudha. Dhaloota nabiitii fi warra soddummaadhaan nabi Muhammaditti hirkatu. Warra amantiidhaan isa jala yaanaju jaalala nabi Muhammad jaalattuuf jara kana kabajuu jechuudha. Namni tokko nama tokko tokkoof dhabuun jaalala nama sanii qabu hima. Hiikkaan isaa isiniif gala. Asiini imaana keessa seene jechuudha. Haya eeganaa deebi'ee xabiyaa teetii fi umrii teetitti uffataa fi bareeffannaa keetiin nabi Muhammad akkeessu. Uffannaa keetii fi bareeffannaa keetiin nabi Muhammad akkeessu. Akhlaaqa keetiin nabi Muhammad akkeessu. Sanirra jiraattee ilmaan sanirra guddifatu. Sunnaa nabii jala deemuu nama sunnaa nabii laaffisu balfuu wa in kaana mutadayyinan kitaabuma tokko irraa hin himu jira akkana dhaggeeffattan duuba. Jaami'ul Uluum wal Hikam sharii hadiisa sanii achuma jala jira ka eegaree kun guutuun kanuma afaan ammoo ka isin beeytaniin akkas jala naa deema. Akkanuma ammas warra aadaatii fi warra moyluda ka jaalala nabii karaa wallaalee biraan rabbi naa haa ga'u duuba dubbitan. Nabi Muhammad jaalatuu fi nasiyaan nabii kunoo akkamma dubbatame kana. Ajaja nabii sunnaa nabii jala deemu nama karaa kana laaffisu balfuu rabbi jecha jaalatu jibbuu jeniin. Nama karaa kana laaffisu balfuu akkasuma nama karaa kanatti as hirkatu kanaaf jecha jaalatu kabaju akkasuma ammas uffata keetii fi haala amala keetii fi bareeffannaa fi dibannaa kee keessatti Nabi Muhammad akkeessu. Kanaatu jaalala nabiiti. Kanaatu kunoo aadaa nuti hordofnu tana. Haana dhaga'u hangi qalbiin dhukkubsatte hundi. Haana dhaga'u namni hijaa diin irraa qabu hundi. Odoo aadaa teenya qabnu aadaa Arabaan qeeballu ka kitaaba rabbiitiin jiru haana dhaga'u abaarsi rabbi irratti haa jiraatu. Kun maal jaama Nabi Muhammad jala deemuun hiikkaansa akkana kitaaba reefu isin himesanii qaba. Hayyee takka. Namaan jala deemuun dhabeeyin zeeroo jala deemaa namaan takka arkeen beeyne namaan bakka irraa ka'ee fi waan inni waan san irraa dalage hin beeyne. Abbaa kamiitu huccuu ati uffadhu naan jettu san uffate abbaa kamiitu adeemsa san deeme maal numa afaan kee dubbatuuf moo hin beeku abbaa irraa ka'ee fi sawaabaa fi qixaaxa isaa. Nagaa fayyaa moo nagaa fayyaa rabbi horii nuun godhin irra deebinee jira. Itti aansee annasiiha gaarii yaaduu hooggantoota muslimtootaatiif jechuun toltuu isaanii fedhuu qaalii rabbii keessatti qaalii isaanii godhuu waldhabbii isaanii jibbuu fi waltahii isaanii jaalatu hooggantoota muslimtootaa kitaabni rabbii adaba kana kenneef leenjisaan fedhe jireenya namaa wajji jiraannuu fi jireenya hoogganaa fi hoogganaadhaa kitaaba rabbii irra kaddanuu baasu hin jiru. Shukran li rabbil aalamiin kadii kan karaa nu godhe. Akkasuma inni shanaffaadha. Annasiiha liman toltuu yaaduun gaarii yaaduun eenyuufi licaammatil muslimiin cufa waliigala nama shahaadateenii je'eetiif gaarii yaadu. Kun maal jaama waan lubbuu teetii jaalattu isaanii jaalatu waan lubbuu teetii jibbitu isaanii jibbu wanni isaan yaachisu si yaachisu wanni isaan gammachiisu si gammachiisu rabbiin ni'imaasaa isaanirra tursiisu ati gaabbu wallaalaa isaanii barsiisu gaaritti ajajjee hamturraa dhoorku waa shan jaa wanni eegalee fuhimu kun akka dingataa afaanirra nan dhufne afaan beeytaniin hima malee wayirratti eeggataatiin himaan isinin jee eegalee fuhu. Hayyee yoo ka bakka qabaattu taate uumaa rabbiitiif gaafa akkana qabaatte maanaan isaa hadiisa nabiitiin gizee fassaran akkiyyaan sallallahu alayhi wa sallama nabi Muhammad kan uume لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه معنى حديث خناتي وان في جالت مسلم توتاف جالتو وان لبو تيتر راجبت مسلم توتاف جبو واني ورشادتين واني سياتشس واني إساياتشس سياتشسو واني إسان غمتشسو سيغمتشسو نيما ربي إساني أركمو أتي إساني غبو والله لا نبرسيفتا دوغونغورا نيادچifta qalbiin tee qulqullina kana qabaatu yaa rabbal aalamiin he salima sadri jechuu heekat kana qabaatuun kee gaarii muslimtootaaf yaaduu jeniin mee wayiin sii hima waan eegareefuu himame kana waan eegareefuu himame kana wanni ati harkaan qaamaan dalaydu irra xiqqaa isaati dura eessarratti dalagama qalbii irratti dalagama akka reefu jalqaba irratti waan godhuu deemuu fi fuuni godhaa ati teeti yaada qalbii irra si jiru kana irratti rabbiin wayii qatabaa lubbuu teetii gaarii yaadii dura dura addiinu nasihaa hiikkaan jiru laal laal aljazaa'u min jinsil amal kamaa tadiinu tudaan jazaan bifa noo'ii fakkii waan ati carraaqeetiin kafalama jedha. Karayyuu nuni kafala rabbiin. Hawaa tuffatuu fi hawaa hakkasii hakkasii hakkasii. Allahu akbar rabbiin jabaadhaa eeggadhu. Wallaahi rabbiin jabaadhaa eeggadhu. Ni kafala ee ni kafala. Kana keessa hunda dura uumaa rabbiitii toltu yaaduu dura lubbuu fiitii yaaduudha maanaa nadiisaa waan jiru. Eega ka jazaa kafalu taate jazaan sun eenyurra oola narra oolaa bara. Gaafan ba'aan sirra hin jirtu teetiyyi qulqullaayi Ilaalcha kana dirqamaan lubbuu tee fudhachiisii si muratuu ta'a hoggaa jees lubbuudhaa tiyyaaf gaarii naa yaadi rabbiin kiyyaa dhageessee. Yoo yaaduu baatte wayi hoogganaan si himiti waan hin godhu murteen tana dura dhumte teetii dhabi jee dhugaa natti hime.